Akkam bultan kabajamoo fi jaallatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganamaa raadiyoo fi TV biyya keessa biyya alaa kan jiraattan ilmaan Oromoo mara keessanuu kun kan daawwachaa jirtan qeeroo ganamaa raadiyoodhaaf TVdha. Oduu biyya keessa biyya alaa isiniif qabanneeti jirra. Oduu teenya bal'ina isiitiin dura hangafootan isin dhageessisa. Mootummaan Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad walgahii hatattamaa guyyaa rantanaa gaggeessaati jira. Walgahiin gamaa kan irratti gaggeessu paartii badhaadhinaa hojjettoota isaa naannoo Oromiyaa irratti taatee torbaan kana irratti kan gamaggamuuf jiraatu ta'ee argameeti jira. Manni murtii federaalaa mirga wabii obbo Mallas Dirribsaatii fi Yaasiin Juumaa dabalatee namoota 11 mirgi wabii haa eeggamu erga jeen poolisiin gadhiisuu dhabu irratti manni murtii erga ajajamiin booda poolisiin gadhiisuuf wanni rakkisu hin jiru jechuudhaan itti gaafatamaan mana murtii federaalaa guyyaa rantanaa ibsa laateeti jira. Laga Awaash guutuudhaan yoo xiqqaate namoota 49,459 irratti miidhaa akka dhaqqabsiise waajjirri koominikeeshinii naannoo Affaar gabaaseeti jira. Vaayirasii koronaa idil addunyaatti gara miliyoona 20 ol siqee jiraachuun dhagahameeti jira. Akka Itoophiyaatti ammoo 20 olis dabruun dhagahameeti jira. Sadarkaa 1 hanga 5 kan qabatan Ameerikaa, Indiyaa, Raashiyaa fi Afrikaa kibbaa akkasumatti illee Biraazil ta'ee wal duraa duubaa sadarkaa hanga 5 irratti argamaniiti jiran. Tole kabajamoof jaallatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganama raadiyoo fi TV biyya alaa biyya keessa jiraattan kun hangafoota keenya bal'ina oduutiin isin dabarsa. Oduu har'aa waliinis anoo obsaa Irduwaanii oduu teenyattis dhiyaadha. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmad paartii badhaadhinaa yookaan bilisiginnaadhaa Oromiyaa dhimmoota tibbana naannichatti mudate gamaa jiraachuunis ibsameeti jira. Dhimmoota dhiyeenya Oromiyaatti mudate hoggaa jaamuu daandii cufuu qeeroo fi qarreen biyya keessaa itti wal yaamte yeroo ta'u kufaatii mootummaan keessa galee waan ta'ee jiru kan fakkaatu ta'a. Kana qofa osoo hin taane guutuu Oromiyaa keessatti bittaaf gurgurtaan uggururra ture. Kanaaf gad bu'iinsa irratti kan gamaagamamaa jiruu fi aangoorraa namoota kakkaasuuf kan tilmaame ta'uu argameeti jira. Muummeen ministeera federaalaa Dimokiraatii Riippaabilik Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad fincila xumura diddaa gabrummaa uummanni Oromoo biyya keessa biyya alaa erga artistii Haacaaluu Hundeessaa du'een harka diinaatiin ajjeefame asitti irratti gaggeeffame raafama hedduu keessa galeeti jira. Kanaan wal qabatee guutuu Oromiyaa keessatti kan hiriira nageenyaa yookaan hiriirri mormiidha waan hin danda'amneef qeeroon biyya keessa biyya alaa ammoo waamicha lagannaa gabaa daandii cufuu bittaaf gurgurtaa irratti waan xiyyeeffate fakkaatee oolaa bubbulee dhufeeti jira. Kanaan mootummaan kasaaraa hedduu keessa galee waan jiru jecha arraantana muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmad yookaan dura bu'aa paartii badhaadhinaatii fi paartii bilisiginnaa kan ta'e Dr. Abiy Ahmad guyyaa arraantanaa gamaaggamuudhaaf hooggantoota isaa walitti qabateeti jira. Maalirraa akka gaan kan booddetti isiniif dhiyeessinu ta'u. Manneen murtii seeraa fi heera qofaadhaan bu'uura godhachuudhaan dirqama heera mootummaan itti kennameen hubachuudhaaf walabummaa hojjetaa jira jedhan pirezidaantiin Tiyaanaa mana murtii waliigalaa obbo Salamoon Araddaa. Kana kan jedhan komii adeemsaa fi ajaja mana murtii raawwachiisuuf ilaalchisee abukaattoo fi maatii namoota ajjechaa Haacaaluu Hundeessaan booda hidhaman irraa ka'uudhaan ilaalchisee gaafii isaaf dhiyaateen deebisaa yoo laatan. Ajjechaan Haacaaluu Hundeessaa hordofuun hokkora uumameen lubbuu badee fi qabeenya barbadaa'een shakkamtoonni namoota 1,000tti lakkaa'aman to'annoo jala ooluun dhimmi isaanii seeraan ilaalamaa jiraachuun dubbateeti jira. Namoota to'annoo jala oolan ilaalchisee mana murtiitti yeroo dhiyaachuuf dhabuun maatiif abukaattoowwan wal arguu dhorkamuu fi komiiwwan kaanis ni dhagahama. Irra caalatti kan ogeeyyii seeraa fi maatii hidhamtoota biratti komii kaasaa jiru garuu namootni manni murtii mirga wabii eegee fi poolisiin gad dhiisuu diduu isaaniiti. Caaltuu Takkalaa gaazexeessaa OMN Mallas Dirribsaa, gaazexeessaa lammii Keeniyaa Yaasiin Juumaa fi namoonni biroo galmee Cibsaa Abdul Kariimii fi Jaambaa Hussein jalatti shakkamanii dhiyaatan kanneen mana murtiitti mirga wabii eegee fi poolisiin gad dhiisuun didee keessa jiraniiti argaman. Gaazexeessaan OMN Mallas Dirribsaa guyyaa Arbaa hagayya 5/2020 mana murtiitti mirga wabii eegee fi maatiin ulaagaa barbaachisu erga xumuraniin booda poolisiin gad dhiisuu didee galmeen biroo jalatti
irratti qorannoo dura akka irratti banamus taasisameeti jira. Caaltuu Takkalaa ammaan dura koomishinii poolisii magaalaa Finfinneetti hidhamtee yakka itti shakkamteen namoonni mana murtii sadarkaa dura araada wabii qarshii 4,000tti erga gadhiiseen booda poolisiin Oromiyaatiin deebitee to'annoo jala ooluun maatiin isii dubbatanii turan. Poolisiin Oromiyaa mana murtiitti aanaa magaalaa Sulultaa dhiyeesseen manni murtichaa galmee isii erga qorateen booda gaafii poolisiin to'annoo jala akka turtuuf dhiyeessee kufaa gochuudhaan mirga wabii duraatiin akka gadhiifamtus irra deebiidhaan ajajameeti ture. Gaazexeessaan lammii Keeniyaa Yaasin Juumaa dabalatee namoonni Cibsaa Abdul Kariimii fi Jaamboo Hussein jalatti shakkamanii dhiyaatan 10 erga mana murtiitti federaalaa sadarkaa duraa mirga wabii akka gad dhiifaman murteesseen booda poolisiin gad dhiisuu diteen ol iyyannoo irrattis gaafatanii jiran. Manni murtii ol aanaa federaalaa ol iyyannoo poolisii kuffisuudhaan namootni kunneen mirga wabii akka eegamuuf irra deddeebiidhaan murteesseeti jira. Namootni manni murtii irra deebiidhaan akka gad dhiifaman murteessee abukaattoonii fi maatiin akka gad dhiifaman abdii eegaa akka jirantu dubbatama. Haa ta'u malee ajaja manni murtii kan fudhatanii akkaataa ajajameen hojiirra oolchuu fi rincicaa jiraachuun poolisii namootni hedduun sirna haqaa biyyattii irratti gaafii akka kaasan taasisaati jira. Pirezidaantiin itti aanaa mana murtii waliigalaa federaalaa kan ta'e obbo Salamoon Araddaa yaada dhimma kanarratti BBC Afaan Oromootiin turtii taasiseeti ture. Kanarraas nuti wanni hubachuu dandeenye mirga wabii erga manni murtii kanneen booda poolisiin hidhamaa tursiisuu hin danda'u kun waan gaafii keessa galuu miti jechuudhaan deebisaa laateeti ture. Shakkamaan tokko wanni itti himatame mirga wabii bahee ala dhimma isaa akka hordofu kan isaaf hayyamu ta'ee manni murtii yoo ajaje kanneen poolisii san hojiirra oolchuuf dirqama qabaa jechuun obbo Salamoon dubbateeti jira. Manni murtii ajaja dabarsee murtii sun kan hin raawwanne yoo ta'e qaamni murtiin kun naaf hin raawwanne jee mana murtiitti ajaja kennitee deebi'ee iyyachuu qabaa jechuudhaan dubbate. Ajajni mana murtii naaf hin raawwatamne cabee jira. Manni murtii dirqisiisee akka naaf raawwachiisuuf jee iyyata yoo dhiyeeffate inni raawwatamaa fi jechuudhaan dubbatamaati jira. Manni murtii ajaja kanaan hin raawwatamne yoo ta'e dirqisiisaan akka raawwatamus gochuun ni danda'u jechuun dubbateeti jira. Aangaawwan kun dhimma manneen murtii naannolee ilaalchisee komii irratti yaada hin kennine. Darbeetis galmee namoota maqaa dhawan yaada kanurratti of qusataniiti jiran. Haa ta'u malee akka waliigalaatti bu'uura seeraa fi heeraa qofaan qaama hojii raawwachiiftuu mootummaa irraa bilisa ta'an akka socho'an dubbatu. Nuti akka mana murtiitti bilisa taanee hojjechuun dirqama keenya. Dirqama heera mootummaa nurraa kaa'ee abbootii seeraa keenya seeraa fi heera qofarratti hundaa'anii dhimma kana akka ilaalan dirqama qabu kana hubannee hojjechaa jirra jechuun dubbate. Komii manni murtii mirga wabii eegee poolisiin kabajuu didee joomurratti ol iyyannoo dhiyaatee saniin booda murteen kan namurratti uummatni mana murtiitti seeraa heera irratti hundaa'ee hojjetaa jiramoo hin hojjetaa jiru kan jiru madaaluun ni danda'ama jaaniiti jiran. Walumaa galatti manneen murtiin dirqama heera mootummaa ittiin kennamee bahachuudhaaf bilisa ta'anii sochootu jiranii jechuudhaan gaafii fi deebisaa miidiyaalee akka BBC waliin taasisan irraa odeeffannee isiniif qopheessineeti jirra. Naannoo Affaaritti balaa lolaa mudateen lagni Awaash guutee namoota 49 fi 65 miidhamaniiti jiran. Namoonni Affaaritti balaa galaanaatiin miidhaman Awaash namoota 49 fi 65 miidhamu waajjirri qindeessaa sagantaa ittisa balaa fi wabii nyaata naannichaa beeksiseeti jira. Itti aantuu hoggantuu waajjiraa addee Bulsuun Burhaan Alii akka dubbattetti aanota sodaaf saaxilaman 17 keessaa 10 balaa lolaatiin miidhamaniiti jiran jechuun eerteeti jirti. Miidhaa dhaqqabeen namootni 19,656 buqqaaniiti jiran akkasumas qabeenya miidhaan cimaan irra ga'ee jiraachuus dubbatteeti jirti. Namootni 51,659 ammoo sodaa keessa jiraachuus ibsaniiti jiran. Addee Bulsuun Burhaan Alii aanota 5 fi deebii yoo laatamu ibsuun lammiilee miidhaan irrattis dhaqqabame deeggaruu fi raayyaa waraanaa waliin ta'uudhaan helikooppitariin hojii lubbuu baraaruu hojjechaa jiraachuus himaniiti jiran.
Itoophiyaatti hanga ammaan tanaatti vaayirasii koronaatiin lubbuu namoota 380 dabreetii jira. Itoophiyaatti lakkoofsa namoota vaayirasii koronaan qabamanii dabalaa jira. Hanga ammaan tanaatti namootni 452 qabamuun isaanii kan mirkanaa'e yeroo ta'u, kanneen keessaa 9415 ammoo damdamatanii jiran. 380 ammoo lubbuun dhabanii yeroo jiran kanatti tahe. Afrikaa keessatti lakkoofsa namoota qabamanii miliyoona 1 caaleetii jira. Namoota miliyoona takkaa fi 720 kan qabaman yeroo ta'u, kanneen keessaa 411 damdamatanii jiran. 22,509 ammoo kan ta'an lubbuu isaanii dhabanii jiran. Addunyaa irratti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii miliyoona 20 jala gaheetii jira. Hanga ammaan duraan namoota miliyoona 19,381,455 vaayirasichaan qabamanii jiran. Kanneen keessaa miliyoona 11,741 kan ta'an yoo damdamatan 721,409 ammoo du'anii jiran. Lakkoofsa namoota vaayirasichaatiin qabamanii hedduu qabaachuudhaan Ameerikaa, Biraazil, Indiyaa, Raashiyaa fi Afrikaan kibbaa biyyoota tokko hanga 5 jiran ta'anii jiran. Akka ragaan ministeerota fayyaa fi yuunivarsiitii Joon Hopkins gabaasanitti. Tole kabajamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeerroo ganamaa raadiyoo TV oduun har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee hanga oduu biraatiin wal agarruu kan nagee walitti dhaabbannu ta'a. Oduu har'aa waliin isaan kan isin faana turaaf saaruudhaanii hanga oduu biraatiin walitti dachaanuu nagaan nuuf tura.